Bareedaa kiyya. Maal qalaaqqaluu deemtaa tamma algaarra bule eessa bultee algaarra bule. Algarra buluu kan hin beeka barbareedaa. Maarree. Kazzaa kan Wanni biraa. Gizee siin jedhu boobilechi marafa keesseeti haatee deemtee uffata uffatte. Kana oofti. Xaabiyaa intiniin jeen. Ta'ee ganaa shower galee steam seenee maal jedhee fiksii seenee scrub godhadhee maal godhadhee mana bahe. Scrubiin maal? Mombaasii, Nairoobii, maalishuu, indirishuu waan baay'ee godha ganaa asii ka'e. Ajaa'iba waan nagarramu keessaa guna waa dibadhe maaliif na dhoorkitamee fata shower waa rabbi. Akkasi bareedaa bar. Amma nama meeqaatu hin bareedde hin bareedde naan jaa maammadoon akkasii gizee waa diddibadhe. Sunni Maammadoo sitti taphatee si biraa deemuu fedhu beekta. Maammadoo gubbaa irra si jaalatu. Maammadoo gubbaa irra si jaalatu sunniin. Maammadoo physical kan kee ka gubbaa jaalatu malee isa keessaa san hin agarre. Maammadoo jaamaadha. Maammadoo dhalaa maratu godhata. Ani dhiiraa Maammadoo fake beektaa? Maammadoo fake artificial maammadoo የሚባል ነገር አለ። Artificial jechaan maammadoo physicalatti amanu tokkintu jira. Physical gubbaa irraa kana qofatti keessa namaa kan laalle tilmaamee hin beeku. Beekuu qabdu. Ani dhiiraas haa ta'u shamaraas haa ta'u dhiiqaa guddaa na jaalata sii galee kan lammaffaa akkachirraa hafe akkuma gubbaa kiyya na beekutti warri miidiyaa keessa kiyya na beeka sii galee kachirraa hafe bakka Xaabiyaan kalaqamee keessa namaa gizee waa dibatte baay'ee. Walaa qabeen. Inuma bareeddaa bareeddu yoom siin jedhe wanni narra of faarsituuf hin jiru. Walaa kabaynu keessa namaa rabbi qofa beeka gubbaa namaa si beekani. Kanaafuu gubbaa kee beeka maammadoon sunniin. Yoo ati diddibattu gubbama kee arga malee keessa kee ka argu rabbuma. Kanaafuu inni amma gubbaarra si argee ati waan diddibattu. Beekanii jee. Kanaafuu na baranii jecha maammadoo warra Dubaay mul'unu. Na beeka. Takkaffaa irratti arrafaat ta'uu kiyya na beekan. Kachirraa hafe ni jiraami. Gizee waa diddibadhee. Inni diddibatin hin dhiisati. Siin sobanii si fakeiidha. Fake life ka jedhan takka jira beektaa lubbuyyee. Fake life beektaa? Jireenya sobaa takka argite. Wanta kana amma asirratti ofirra godhataa ofirraa kaastasa fakeiidha bas. Yaani waan ati rabbi sii kennetti hin gammanne irra dabalatu jecha yaani ofirratti kalaquu ka biraa. Ittiin qabdu natural keessanitti rabbi narraa hanqisee na uumee jechuu keeti beektaa waa diddibachuu jechaan dhalaan waa diddibata baay'istu rabbii hanqina seeraan nan uumne kanaa olin na uumuu qaba. Xaabiyaa biraa keessa seenne sii galee namni sun. Bareedaa Kanaaf haraama ta'e. Wanti qazaamu hin jiru. Na dhageessaa obboleessa. Takkaffaa irratti uumaa rabbi. Eey! An akkasi beekaa. Takkaffaa irratti uumaa rabbii si uuma lammaffaa irratti isaan sakkaa abbaa fi godha. Rabbiin kee erga si uume diddibattee zanaa fataa jechuun waa sirra jiru si galee diddiqattee. Isa waan ta'eef Diddiqatuu fi maaliin garagara gaa? Shari'aan kuulii dibadhaa jetti. Shari'aan waan achi bira taree ibidda kana aannan bada maalii kana dhiiga haidhii irra dibadhaa maal goggodhaa hin jetti shari'aan hin jettu. Way shari'a shee Wallahi hin jettu. Shee Mansuur kami? Shee Mansuur kun kami qoy? Kama Sumaalee irraa Shee Mansuur kana nan yaamtan. Isuma kana arguu barbaade. Jechuun kan lammaffaa namni amma fakkeenyaaf atillee jaalallee qabaachuu mala jaartii Akka qabaachuu shari'aatti illee akka beennutti akka shari'aatti arfootti si gorsa akka shari'aatti kuulii fi hinnaatu eeyyamama. Isiin sanuu ni dibatti hin dhorkitu. Maal eenyu seen? Jaalalleen ta'e wayii jaartiin ta'e dibachuu mala. Hin dibattu isiin hin dibattu. A'iizu billaa. Wallaan. Wallahi hin ta'in obboleessaati. Wallahi. Wallahi billahi qaamaan dhiqatti. Hin dibattu jaasa. Yoon beekne hin beeku ja'i. Warra balqaaba qaamaan dhiqatti. Si galee namni Kanaafuyyuu waan of dhalanne siin hin jaalladhu. Kanaaf. Laalama jecha mucaan kun jedhe jecha dhugaati. Micaa fi micii yoo jenne. Maal jedhe sa? Inni dibadha. Kanaan illee Ee. wanti wanta. Wallahi reefu irra bareeda. Wallahi reefu irra bareeddi dinti. Shuuf. Wallaahi amma wayya. Kana oofte. Wallaahi reefurra bareeda. Wallaahi akkana si wayya. Kuni naan gadda ayyaanni keetu. Jaartiin irratti dawwalte Oromoo sagalee naa ta'a. Wallaahi edee isa bule. Eessa kottu ol ba'i kottu. Mul'isi fuula kee. Homaa waan daawwatamu jiru. Hey, bakka hin kaa arafoo hin kaa bannaa daraa wanni isin hin qaba. Dhageeffadhu. Fuula kee ni mul'isa moo mul'isa? Maallaqa nagaa. Kana ajaa'ibsiisu mul'isi mul'isi. Fuulli kee maaf akkana ta'a har'aa? Maal ta'e? Ee balaan buute. Ee badee kaa ee badee kaa. Hin falfalan. Ati sanuu akkana taatee, ati sanuu akkas taate. Ati akkana gootee, ati takka achirra teette. Falfalti. Maashaallah jetti. Eenyu isin? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Bakka mee ka'ee shaaworii seenuure. Hin seentaa bakka bultee Fila maal haasa'u? Algaarra mana kiyya bulee. Nagarsiisi Kana algaa. oo. Kaameraa fitti hin qabin algaa qofa nagarsiisi. Kaameraa fira achi qabi. Mana kiyya bulee arafu. Bilaashitti hin dudu wallaahi warra balqa. Nagarsiisi. Hey, hey, uzurri, uzurri, seensi. Jirri jirri. Hin bantu? Hin bantamu hin bantu. Wallaahi laazim ban. Mee sanka kophaati. Eh, kophaati, eh, kophaati. A'a bikka ifi cisti. Hinooti. Tiraasin ittiin teessu sammaan. Tiraasii eessaan? Gamas gamasan. Eh. Asii immoo. Tiraasii tiyya qaba. O deebis deebis gamas. Eh sanees maaltu jikee? Hey, kasongo yeye. Nan kofalchiisin wallaahi. Oh, uzurri, uzurri, seensi. Garsiisi. Irratti deebis. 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 Lubbiyyee. Wallaahi Oromoo aanaa miti isin murteessaa. Bika deebisitti. Kana oofa amma. Aaya. Tiraasiin tun tiraasii namni irraa rafee keenee beeksisa. Tiraasii qofa irra qaba. Ay. Hey. Hey, uzurri, uzurri, seensi. Waa'ee gammachuu. Ay, ay, East Africa. Simbaan. Ah, Na agarsiistu moo na agarsiistu? Wallaahi fati ati amantii dhabdee bakka. Wayyoo kaa. Ee balaan buute. Wanni balaan bu'uuf wayiitu hin jiru. Bakka ciisu jira amma ribaa ka'a. Wanni biraa maaltu dhalate? Maaltu maal ta'e? Ichi maaltu ka'e? Asii waan ka'e anuu hin beeku. Maaltu ka'e? Na dhageessaa? Ah, Ee balaan buute. Ati qoy ati kifli san mataa keetiin galta isaa walalaa? Ee mataa kiyya gala. Kophaa kee galta. Ee kophaa kiyya gala. Innaa maaliif tiraasii lama keessa durba? Tiraasii tanarra yoo diqqoo ciisee jedhee diqqoo yoo tun na dabbarte garana garagaree as bira rafa. Yoo kun as bira rafa. Yoo kun garana rafa. Salaam alaikum obboleessa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Takkaffaa irratti hin fakkaattuti fakkeeffadhu. Kan lammaffaa akkachirraa hafe namni akka beekutti tiraasii takka kaayyata namni takka. Namni lama immoo tiraasii lama kaayyata. Saa walalaa. Tiraasii takka hammadhee rafaan. Takkattii tana hammadhee rafa ishee tana yeroo barbaade akkasitti hammadhee rafa. Ishee hin jedhin, ishee jechuun maali? Tiraasitti illee ni naaftaa, lubbuyyee. Eenyu ni Ishee tana. Tiraashee ishee tana. Amma tiraasii sana son harkuu gad darbi siree san gubbaa. Lamada asirratti argamu. Hey! Afrikaa. Afrikaa bijinni. Afrikaa bijinni. Bus. Boseat. Bus. Bus. Oromiyaa alaa qaban. Bose. Bus. Walaa qaban. Dhageeffadhu. Walaa qaban. Kasongoye. Bomboriin hangaa. Bus. Tiraasii hammadhee rafu ishee. Dhageesse? Ati wal qabanyaa? Ee, wal qaban. Buusi gad. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Eenyuti? Mee? Buustee? Mee nagarsiisaa bakka san bakka duraanii itti qabe nagarsiisa. Wallahi Oromiyaan achi ilaalu jira. Eeyyan buustee ishee. Kazaa Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamitti. Boo kameraa bakka takka qabe haa. Fati wanta marraanfadhu. Gin tiraasii tana walii yoon arginaa fite wajjin jira. Tiraasii tana lama yoon arge yoo. Hey! An tiraasiidhaan hin jaaladha. Maa rakkoo qaba maa obboleettiitii himu akkam? Kanaaf Xaabiyaan si harkaa bararraaqu jira. Waan baraaraqatti kan qabu obboleettii ta'us already normal. Normal normal. Anaaf fete obboleeyyan waliin haa jennu malee warra akka rabbiin beeknu waan ta'eef. Normal no. Normal. Ah. Akka rabbiin beeknu. Haa wallaa Oromoo. Sa akka rabbi Yaa. beektan. Anaaf ati haa dubbannu malee rabbiin akka rabbiin beeknu nuti. Kanaaf xaabiyaa qalaqallaartamu. Ani qalaqaleen qabu obboleessa. Ani jechuun hin jiraami yeroo mannoo bakka alaa kulli ani. Normal no haa sirrii oofaan jirtu. Waan isa hin qabu. Ammas takka farra namni tokko mana takka mataa isaatiin galee kacharraa hafe tiraashii lama kaayachuun dhorkaadha. Heerattis seerattis. Kan lammaffaa of lumi. Kun gara sun kofalchiisin. Kan lammaffaa namni kophaa ija isaa tana kamirra eessa bulte, qaadara bulte, eessa bulte himina. Oh, suni gaafii sirrii. Normal no. Gaafii sirriitiin. Eda akka tasaa tahee halkan dalagaa qaba ture. Dalagaa daddalagaa ture. Ganama galeera. Ganama mana ispoortii deeme. Dalagaa maali? Kana oofti. Dalagaan qaba beessee soqanii gaa. Eh? Explain. Beessee soqanii gaa mallaqa ari'a. Abbeesseen maal? Explain very well. Dave. Mallaqa ari'a gaa. Achi zooree dadhabee ganama ispoortii seenee rafee achi saniif ka'uu dadhabe. Alla Wanti wanni kiyya iraftii kiyya iraftiidha. Wanti kazaamu hin jiru. Dhageeffadhu. Namni dalagaa wanti cufti yeroo qaba. Dhugaa sirrii dalagaa yeroo qaba. Halkan guutuu dalagaa bultaa? Ee, dadhabeeti beektaa, dadhabeeti walaa qaban. Ati waan deemtuuf hin beekaan. Way reeti. Dhageessaa. Hey! Hey, zurri zurri. Zurruu zurruun hin jiru. Walii Eh? Dhageessaa walii. Waliin maali? Waanoof afaan kee wallaaltee jirta bakka eega zabana kana jaartee argatte. Wayyoo kaa kallacha na dhukkube. Kallacha jabu maal? Eh? Qaffaara. Eh? Waliin maali? Walii jechuu. Eh? Tiraasii sana biratti arguufatu. Ayyaan galagalanii lubbii tiraasii irraa gadi bu'i. Hin hinaafin ati. Tiraasiin itti haa jiraattu. Tiraasii irraa gadi bu'i. Mee wanta qooy ammaa yaadadhe hagati nee naasisaa turte. Ah. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Salaam alaikum. Haaya lubbu. Wal jaalannaa wal kabajnaa. Eenyu olitti wal jaalanna waan ta'eef dhugaa rabbiitti raasii abba lammummaaf keessa mee fakkeenyaaf amma muudii faamiliiti moo Bointi. Rakkan. Walaa rakkan.